walaloo barreessuuf maaltu na kakaasa? Walaloon bareedaa tokko si kakaasa. Maqaan koo Abboomaa Margaa Guutamaan jedhama. Sadarkaa barnootaa tiyaatiraan Yuunivarsiitii Finfinnee irraatiin eebbifame. Ogummaan koo waloodha. Waloodhaan kan hafe hojiiwwan ogbarruu kan akka asoosamoota gaggabaaboo nan barreessaa, reediyoo diraamaawwan nan barreessaa, akkasumas artikloota muraasa kanan barreessuu qaba. Walaloo kee isa jalqabaa yaadattaa? Walaloo kuusa jalqabaa yaadadhu. Walaloo kuusa jalqabaa eessaa dhufee yaadadhu eessaa dhufa walaloon jalqabaa. Waa'ee maalii akka inni ture iyyuu hin beeku. Garuu walaloo barreessaa turuu kun nan yaadadha. Probably iddoo tokko waan hanqeef as ga'e malee walaloo jalqabaa yaadadhu. Walaloon kee inni jalqabaa kitaaba Araadaa keessa jira hin jiru. In fact, Araada dura kitaabota kuusaa walaloo ta'anii lama guutuu kan ta'an jechuudha. Na yaadadhaa kitaabni koo inni jalqabaa jedhee kanan bara sana yaadaa ture inni jalqabaa Rirmaa fi Orma jedhamu ture. So Rirmaa fi Ormi kunniin walaloota naannoo 90 of keessaatii qaba. Maxxansiisuudhaaf kutadhee ka'ee ispoonsaratti barbaaddachaa ture. High schooliin ture yeroo sana. Inni cancel ta'e isa booda gara Finfinneetti immoo high schoolii barachuudhaaf eddan dhufee booda asitti immoo walaloota walitti ammas sassaabeeti waggoota 2-3 akkas gidduutti kan hojjetamanii walitti sassaabee kitaaba Sabbata Kuush jedhamu tokko innis kuusaa walaloota fokkoreessas nama maxxansiisadha jedhee ispoonsaratti barbaadaan ture. Yaa muraasa booda hojii mataa kee gaafa gamaagamtee sii ta'uu didu jira miti hojiin aartii keessumaatii immoo gaafa wal dorgomsiistu kan Ormaa wajjiniin literature internationally kan Ingiliffaa wajjiniin dabalate gaafa wal dorgomsiistu kan siif liqinfamuu jiru jira yeroo muraasa booda. Akkasuma jalaa ta'een kaansel godhee isa booda garuu kitaaba nan maxxansiise jedhee hin yaadne jechuudha. Maaliif walaloo barreessuu fi walaloo maxxansiisuun wantoota garaa garaati. Kanatti uummatatti baastuu fi kan ati barreeffattu immoo garaa garaa. Because amma kitaaba koo jalqabaa kan dhugumaan maxxanfamee ture Araada keessatti hojiiwwan baay'eetu Araadaaf qophaa'anii keessaatii immoo hambifaman calalamanii ba'an. Walaloon tokko at least yookiin style introduce gochuu qaba yookiin idea yaada introduce gochuu qaba. Akkuma Solomoon Dheeressaa jedhu. Solomoon Dheeressaa waloon yooni dubbisaa kiyya manatsara isaa baasee waloo walsiisne maal isaan waloo jedhameera jedhee barreessee ture. Kanaaf wanta manatsarii nama baasisee waloo walsiisu ta'uu qaba jennee amannee waloo tokkoon isaanii teenyee assees gochaa turre ilaallee dubbisnee mi'eeffannee mi'aan isaanii muudidee filanneetu kan nuti dhumarratti baasnee jechuudha. So walaloo barreessuuf maaltu si kakaase? Walaloo barreessuuf maaltu na kakaasa? Walaloon bareedaa tokko si kakaasa jechuudha. Bilisummaan barreessaan qabu bituu ati takka agarteeti yookiin namni tokko takka argee namni barreessaan taane jechuudha. Jireenya biraa jiraachuu hin danda'u. Baay'ee mi'aawa bilisummaa barreessaan qabu. Walaloo barreessuudhaaf takkaa'u addunyaa sana takkaa baruutu na kakaase jechuudha. Sana booda hin dhaabanne walaloo barreessuu edda dubbisuu jalqabdee san booda barreessuu jalqabdee immoo hin dhaabattu keessumaatii. Walaloon harmoniidha. Walaloo keessatti personality baay'ee immoo qabaata ammas. Isa tokko immoo bu'aan kee abbaa taataa, haadha taataa, nama biyya jaallatu taataa, wattaaddara taataa, loltuu dulloome taataa, koofiyyaa taataa, sariitii taataa. Uumamatu na kakaasa siin jechuun danda'u
yookiin barreeffama Tsaggaayee Gabramadin tun akka kaasa qofa siin jedhee dhiisuu hin danda'u jechuudha. Dimensionii inni tuqne hin jiru waan ta'eef walaloo qofa sun taane egaa akkan jalqaba siin jedhe kanan barreessu hojiiwwan ogbarruu hunda waan ta'eef isaan keessatti jechuudha. Tokko keessatti yoo dhabdu keessatti argata. Baay'ee guddaa. So sanatti gaafa takkaa bartu gaafa si kakaasuuf deeres tokko hin baatu. Iyyaa oolu. Jecha ooltu guyyaa bultu kana bartee. Walaloo kee keessaa kan jaallattu daawwattootaaf dubbisii kitaaba araada keessa yoo ta'e bayeessa shore. In ajjeesiin hin duun waan jedhu tokko jira. In ajjeesiin hin duunuun kuni hundumtuu yakkamaadhaa. Bargaafa boolla buunuu yeroollee taati malee hin ajjeesiin hin duunuu. Gaaffin itti aanu afaan Ingiliziin walaloo ni katabda. Of course nan kataba. Maafan hin katabu? Dandeettii afaanichaan katabuu akkamitti horatte? Afaan Ingiliffaatiin ni kataba walaloo akkamittiin horatte gaaffii jedhuuf immoo yeroon barataa high school ta'e walaloota Tsaggaayee Gabramadiniin obboleessi koo na dubbisiisa ture. Obboleessi koo hangafaa tokko Daandii Margaa Guutamaa kan jedhamu. Gaafa na dubbisiisu walaloota Ingiliffaa qaba Looreet Tsaggaayee Gabramadin. Warra akka Esoopii faa kana Naayilii faa kana jechuudha. Isaaniin gaafa dubbisu kanatti argattee dubbisu walaloota sana online irratti. Online irratti gaafa dubbisu walaloota Ingiliffaa kan biraatiin expose ta'uu jalqabe suuta jechuudha. So kan na baase walaloo alaatitti tokko hojii Tsaggaayeeti jechuudha. Inni lammaffaan garuu the one and only Solomoon Dheeressaa. Solomoon Dheeressaa amantee kitaaba Lejinnat jedhamu qaba. Kitaabni isaa lammaffaa Zabatal Fiixuu. Solomoon Dheeressaa kitaaba isaa keessatti waa'ee Jaappaan haayikuu kana gaafa barreessu Jaappaan haayikuu dhaqeen dubbisuu jalqabe jechuudha. Gaafa takkaa Jaappaan haayikuu dubbisuu jalqabe eddasii hin deebine jechuudha. Anas biyya kanatti Jaappaanitti galee siilabiliidhaan barreeffaman sana dubbisuun jalqabe. San booda xiiqiin qaban ture immoo waan akkasii irratti waan ta'eef barreessuun jalqabe ofii kootiin. Har'a kitaaba araadaa keessatti konseptoota lamatu introduce ta'ee jira. Istaayilota lama. Toodii fi Toomaa kan jedhaman. Toodii jechuun toora sadii jechuudha. Walaloota toora sadii kan Jaappaan irraa adda ta'an jechuudha. Haayikuu sana immoo afaan Oromootiin fide jechuudha. Toomaa kan jedhamu walaloota toora lama kan jedhudha. Toora lama Toomaa jechuudha. Afaan Oromootiin eda baay'ee tokko mi'aatu walaloon toora sadii gaafa barreeffamu. Toodiiwwan araada keessaati hafan jiru. Toodii araada keessatti tun barreeffamee hafe keessa tokko. Walaloowwan ansiif barreessee hin dubbisiin haftaa laata. Du'a caalaa onneen koo kana sodaataa kan jedhu jiru. Maayinseetii haayikuu sanaan gaafa afaan Oromootti dhuftu afaan Oromoon immoo baay'ee tokko riichiidha jechuun afaan Oromoo baay'ee mi'aawu akka jiranitti pooyitikiidha ofii isaaniitii naturally. So sanatti dhufe. Kanaaf addunyaa afaan Ingiliffaatti akkasitti expose ta'e kan immoo akkasitti barreessuu jalqabe achumaan keessatti naafee jechuudha. Walaloo kee afaan Ingilizii tokko daawwattootaaf dubbisi. Sure. Question. The question no one cares for but lives to prove so is that what would one grieve about? What would one cry for out loud if one had the chance and comes to his own funeral? Sure. Gaaffii ta'utti mudaba. Deebiin irratti rakkaa. Waan Ingiliffaa kana nama dubbise. Walaloo barreessuu fi maxxansuu keessatti ibdeewwan si mudatan nuuf qoodi. Walaloo barreessuu fi maxxansuu keessatti ibdeewwan nuuf mudatan. Walaloo barreessuu keessatti ibdeewwan maaltu si mudata? Jechoota dhabu. Jechoota dhabda. Jechoota walaloo yaada kee yaadde tokko siif ibsu yookiin dhukkuba kee tokko jechuudha. Si ajjeesu qofa. Wanta sana ibdee qofa miti du'a malee jechoota san dhabu. Wanta barbaadde tokko
uumuu hawwite uumuu simmoo dandeessu wayii tokko beektaa jechuudha. Maxxansiisuuf gaafa jettu maallaqa dhabda. Maallaqa san immoo aartii an beekaa fookasiin maallaqa mooniin qaba. Aartii kana immoo sappoorti gochuu nan barbaada abbaan qabeenyaa jedhu tokko dhufeetu sappoorti si godha. Sappoorti akkasii godhu eegda at least. So waan sun immoo yeroo baay'ee maybe muuziqaa faa kana keessatti afaan Oromoo keessatti ni jira. Kitaaba afaan Oromoo keessatti garuu hin jiru yeroo baay'ee. Ibdeewwan kana akkamitti irra aantee ibdeewwan walaloo barreessuu irraa akkamitti irra aantee anuu beeku waaqatu beeka. Kadhannaa fa'aa godheen ta'a malee jechuudha. Akka salphaatitti wanta irraa namoonni. Kitaaba maxxansuu dhugaadhaa rakkinni ispoonsaraa tureera. Ansiif maxxansiisu because hojiin keenya kitaaba maxxansiisuu kitaaba barreessuudha malee. Hojii keenya beekna isaanii beeku. I think kitaaba gaarii qopheessinaan inuma argaman itti fakkaata garuu barreessaan kan namni nama maxxansu jechuukooti. Sponsorri kanaafi. So yeah. Inuma argama. Eessa baasa? Maallaqa. Literature Oromoo jalqaba gaafa dhufi boongodhee ture akkuma beektu akka gurraacha bayyaa kanaani. Godaan isa fa'aa kanaani. Literature huge nama sodaachisu kanatu hamaa kanatu dhufee ture. Isa booda deemeetu wanta tokko booda itti kufee ture. Barreessitoonni hojiiwwan kwaalitii hojii irratti namoota keeriin goonitu itti dabalame dhufe baay'ee boorcamee ture. Ittiin callisee ture. Inspire wanti nama godhu hin turre. Callidee booda I think yaazoo kabbabaa fa'aa kanatu kitaabota akka miilan shokoksine fa'aa fidaniitu. Isa dura immoo akkasii yeroo isaa jiru barreessonni gurguddoon kan akka Asaffaa Tafarraa Dibaabaa fa'aa. Isaan fa'itu deebisee immoo godhanii I think Renaissance Age kana deebisanii fidanii jiru. So amma Renaissance Age irra jira literature in Oromoo jedhee naamana. Renaissance Age kana booda immoo gara contemporarytti ce'ee nama. Gaafa gara contemporarytti ce'u madaalliin literature Africa poetry literature Africa mataansa madaalliinsa afaan Oromoo ta'ee nama. Solomon Dheeressaa akkasiis jedhe sana. Walasarii baastii walawwalsiisu taanaan maalsaa walaloo jedhamee akka jedhe sana jechuudha. Yookiin waloo maalsaan jedhamee. Naam jecha namni akkasitiin kitaaba keenya dubbisu taanaan irra deddeebi'ee jechuudha. Akka sanatti criticize yoo goote malee jechuudha. Walaloon barreessaa kutaa Afuraffaa Baaqeessaa Goranaa Fergisaa namni jedhu walaloodha eeka. Of course it's a poetry. Why eenyutu standard poetry miti eeka hin keenye bara. Sanaa miti. Garuu sana akkatti dhaggeeffattuu fi obbo Abbaa Xadaa akkasitti dhaggeeffattu qabu.